gabra kan ture. Malikni isaa zulmii guddaa irraan geessaa kan ture. Zulmii kana hunda booda sahaabdichi kuni jecha tokko qofa jedhaa ture. Ahadun ahad, ahadun ahad. Bilaal radiyallahu anhu. Nuti martuu ni beekna Bilaal daa'imummaa irraa biyya Makkaa keessatti gabra akka ture. Garuu duraan akkana hin turre. Zamana tokko akkana ture. Maatiin Bilaal biyya Afrikaa keessatti bulchaa fi warra aangoo guddaa qaban turani. Haati Bilaal ammoo pirinsesa impaayera kanaa turte. Garuu guyyaa tokko namni tokko impaayera kana irratti lola kaase. Impaayerri maatii Bilaal Itoophiyaa fi Yamaniin kan walitti qabataa ture. Sababaa lola kanaatiin Yamaniif Itoophiyaan addaan kutamte. Maqaan namticha kanaas Abrahaa jedhama. Abrahaan erga humnaa fi aangoo isaa cimsate booda waggaa maraa namoonni biyya Arabaa irraa hajjii godhuuf akka gara kaabaa deeman arge. Sababaa kanaan Makkaan biyya akkaan dureetti taatellee hubate. Kana booda Abrahaan ilaalcha faayidaa hin qabne tokko yaade. Ergasii Abrahaan biyya Yaman keessatti charchii guddaa tokko ijaare. Akka Yamanoonni yookaan immoo Araboonni Ka'abaa dhiisaniitiin gara charchii isaa dhufaniif jecha yaadeetiniin. Garuu waan nama gaddisiisu Araboota irraa gara charchii Abrahaan ijaare kana namni tokkollee hin dhufne ture. Namoonni akkuma duraanitti gama kaabaa duraanii san deemuu isaanii itti fufan. Kana argee jennaan Abrahaan ni dallane. Wattaaddara isaatis walitti qabatee kaabaa diiguudhaaf Makkaa irratti lola bane. Ammoo wattaaddara Abrahaa kana keessa Piriinsis Hamaama haati Bilaal wattaaddara kana keessa turte. Abrahaan humna qabuun arbaa fi faradooleen wattaaddara isaa wajjiin Makkaa irratti lola bane. Garuu nuti martuu ni beekna Abrahaan lola kana loltuu Rabbiitiin akka injifatame. Kuni yaadannoon isaas Qur'aana keessa jira. Abrahaanis lola kana keessatti ni du'e. Warri Makkaa yeroo kana haadha Bilaal Piriinses Hamaama of biratti hidhamtuu godhaniitiin qabatan. Gabayaa Makkaa keessatti haadha Bilaal Piriinses Hamaama akka gabraatitti gadi baasanii gurguran. Kan isii bite ammoo nama akkaan zaalimaa kan tahe Umayyaa bin Khalaf ture. Baruma sana keessatti Abrahaan du'e. Baruma sana keessatti haati Bilaal gabra taate. Baruma sana keessatti Makkaa keessatti nabiyyiidhumaa kan tahe Rabbirraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhalatan. Haadha Bilaal Hamaamaa Umayyaan gabra biyya Makkaa tokkotti heerumsiise. Yeroo xiqqoo boodas Makkaa keessatti Bilaal ni dhalate. Seera Makkaa yeroo sanii keessatti haadhaaf abbaan yoo gabra tahani ilmaan isaaniitis gabra tahanii mootii isaanii tajaajilani. Seerri kun biyya Ameerikaa keessatti gabroota Afrikaa irraa kan kaayamaa turedha. Bilaaliinis radiyallahu anhu seera kanaaf bitamaa ture. Garuu Bilaaliin wanta isa adda godhu tokkotu jira gabroota biraa irraa. Gabroonni biraa haadhaaf abbaan isaaniitis gabra turan. Garuu haati Bilaal yeroo tokko keessatti isiin piriinsesa biyya tokkoo turte. Kanaaf amala Bilaal haala isaa yeroo laalan akka gabraatii miti. Haati isaa akka mootititti isa guddifte waan taheef jechuudha. Yeroo Bilaal Makkaa keessatti guddatee dargaggeessa ta'e Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti Qur'aanni bu'e.
yeroo kana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namoota gara islaamummaa yaamuu jalqabani. garuu mootiiwwan makkaa hunduu faallaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaabbatuu jalqabani. maqaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balleessuuf jechas kijiba isarratti uumuu jalqabani. Umayyaa bin Kalafis yeroo hundaa faallaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka tahe dubbataa ture. garuu Bilaal radiyallahu anhu yeroo waa'ee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal gahanii dubbatan dhukateetiniin dhageeffataa ture. Bilaalinis akkana jedhee yaaduu ture. wanti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatu hundi isaatuyyuu dhugaadha. garuu mootiiwwan makkaa mushriktoonni makkaa maaliif isa jibban jedhee yaaduu jalqabe. alaf amalaa fi dubbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam erga dhageeffate booda Bilaal radiyallahu anhu jaalala nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabu onnee isaa keessatti guddataatiin dhufe. suutas makkaa keessatti muslimtoonni heddummaataa dhufuu jalqaban. wanti kun immoo mushriktoota makkaa dallansaa ture. warri makkaa kana caalaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamiif hin ebsinu jechuu jalqabani. islaamummaan akka hin heddummaanneefis muslimtoota haarawaa dararuu cinquu jalqabani. keessattuu muslimtoota lallaafoo jechuudha. Bilaalinis radiyallahu anhu yeroo kana islaamummaa ni qeebale. nabiyyana Muhammadiinis wal arge. garuu islaamummaa isaa dhoyfateetumaan taa'aa ture. gaafa tokko Umayyaa bin Khalaf magaalaa keessatti maqaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balleessaatiin ture. mushrikni tokko dhufee akkana jedheeni, ati asitti waa'ee Muhammad waan hamaa jetta. garuu gabrichi kee kan ati akkaan jaalattu nabi Muhammadii wajjin wal argee amantii isaa qeebalee jira jedheeni. yeroo kana mushriktoonni makkaa sagalee isaanii ol kaasaniitiin Umayyaatti harka laatanii kolfuu jalqaban. yeroo kana Umayyaan baay'ee dallane. Bilaal gabroota isaa keessaa baay'ee beest waan tureef jechuudha. Umayyaan Bilaalin akkaan amana. Bilaalin amanuu irraa kan ka'e ulfii taabota mootiiwwan yookaan gabbartoota isaa Bilaalitti kennee isa harka ture jechuudha. amma ammoo Bilaalin abdii Umayyaa hundaayyuu harkaa bitintinneessee caccabse. mushriktoonni makkaatis Umayyatti kolfuu isaanii itti fufan. yeroo kana arguu Umayyaan dallansuudhaan maraatuuf ka'e. guyyaa itti aanu Bilaalin qabee azabuu, dararuu, cinquu jalqabe. barahaa keessatti aduu oo'aa keessatti isa hidheetiniin isa garafaa ture. yoo dararaan kun isa quubsuu dide sibiila isa uffiseetiniin aduu keessa isa dhaabaatiniin ture. akka aduun sun sibiila gubee sibiilli sun immoo gogaa Bilaal gubuuf jecha ho'a Sa'uudii digirii 50 ol ho'usan keessatti sibiilli kun qaama Bilaal gubaa ture. yeroo kunis isa quubsuu didu shabaabota dargaggoota makkaatitti kennee isaanis isa tumsisaatiniin ture. ashawaa oo'aa irra isa ciibseetiniin dhagaa guddaa garaa isaa irra kaahaatiniin ture. Bilaalinis jedhini jedhaani, rabbiin kiyya laatiif uzzaadhaa jedhi jedhaanii ture. Bilaal ammoo jecha tokko qofa jedhaatiniin ture. ahadun ahad, ahadun ahad. yeroo Bilaal akkana jedhu Umayyaan immoo laatiif uzzaadha rabbiin kiyya jedhi jedhaan. Bilaalin ammas ahadun ahad, ahadun ahad jedhaatiniin ture. ergasii Bilaal dararaa kana hunda baachuu dadhabee ni gaggabee jechuudha. yeroo dararaa kana hunda Bilaal irra geessaa ture guyyaa tokko Abubakar dhufeetiniin akkana jedheeni, yaa Umayya,
Bilaaliif qollee taatu rahmata godhiif jedheen. Umayyaanis dallansuudhaan akkana jedhee Abubakritti deebise. Bilaal erga hangana hunda garaasi nyaate maaliif narraa hin binne ree jedheen. Abubakriinis radiyallahu anhu hanga Umayyaan barbaadu kafalee fi Bilaalin irraa bite. Umayyaan yeroo kana Abubakritti ni kofle. Akkana jedheeni, maallaqa ati naa kafalte kana hundaa miti. Osoo Bilaalii kana ati narraa bituuf maallaquma xiqqishu takkallee naa kennite ani silaa sirraa qeebala. Ni gowwoomte kana hundaan kanarraa bittee jedheen. Abubakriinis akkana jedhee deebiseef, ani Bilaalin sirraa bituuf osoo waan qabu hundaa na gaafatte silaa siif kennaa jedheen. Bilaal hanga dhalaterraa hanga har'aatitti gabra ture. Bilaal har'a irraa jalqabeetiin qulqulluu waan taheef musliimota wajjii fi nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajjiin wal qunnamuu isaa wajjiin taahuu jalqabe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilaalii fi namoota birallee ijuma tokkoon laalaa turani. Gaafa tokko namoonni Makkaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akkana jedhaniini, nuti kana booda hanga ati namoota lallaafoo dadhaboo gugurraacha gabroota kana of irraa fageessitutti nuti si wajjiin hin teennu jedhaniini. Yeroo kana boona warra Makkaa kana cabsuuf Qur'aanni suuraa Kahf 18:28 ni bu'e. Yaa Muhammad, lubbuu kee hidhi isaan rabbii isaanii ganamaa fi galgala waammatan wajjiin fuula isaa barbaachaaf. Ija kee lamaan isaan irraa hin qarsin miidhagina jireenya addunyaa barbaachaaf. Nama onnee isaa yaadannoo keenya irraa cufneef hin ajajamin. Kan fedha lubbuu isaa hordofee dhimmi isaa dangaa dabraa ta'e. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mootota Makkaa warra aangoo qabaniif caalaa namoota lallaafoo muslimtotaa kanaaf bakka guddaa kennaa turani. Sababaa kanaaf warri Makkaa dararaa muslimtota irraan gahan dabalaa deeme. Inumaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajjeesuudhaaf karoora baasuu jalqabani. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkaa keessa jiraatu waan ulfaateef Makkaa dhiisanii gara Madiinaa hijiraa godhan. Bilaalinis radiyallahu anhu Makkaa dhiiseetiniin gara Madiinaa godaane. Akkuma Madiinaa gahaniin ajaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamiitiin Madiinaa keessatti masjida Nabawii ijaaruu jalqabani. Akkuma masjidni ijaaramee dhumeen gaafin tokko muslimtoota keessatti ni uumame. Yeroo shan akkamitti muslimtoota gara salaataa yaamna kan jedhu. Namoonni gariin ibidda qabsiisneeti ni yaamna jedhan. Namoonni gariin immoo bilbila yookaan aacila kan jedhu dhahuudhaan namoota yaamnaa jedhan. Haala isaan marii irra jiraniin sahaabdichi tokko ni dhufe. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ani manaama argee jedheen. Manaamni kunis tichi tokko bilbila sibiilaa osoo rukutuu argee jedheen. Ergasii bira dhaqeetiniin natti gurguri bilbila sibiilaa kana ani akka muslimtoonni salaatatti yaamamaniif barbaadee jedheen. Namtichi kunillee lakki ani sitti hin gurguruu naan jedhe. Inumaa naan jedhe ka kana caalu si barsiisuu naan jedhe. Hayyee anis na barsiisii jedheen. Ergasii dagmoo azaana kana na barsiise jedheetiniin azaana kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhageessise. Umar illee radiyallahu anhu abjuu namtichi arge kana akka arge nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallamitti ni hime. Ergasii damuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaamni kun akka Rabbi irraa ta'e isaaniif gale. Namticha manaama arge kana yaameetiniin Bilaalis yaamee namticha kanaan waan ati argite san waan dhageette san Bilaalin barsiisii haffasiisii jedheen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Bilaalin wanni filataniif tokkoffaa sagaleen isaa akkaan ol ka'aadha. Lammaffaa immoo sagaleen Bilaal akkaan bareedaa ture. Kana booda Bilaal radiyallahu anhu yeroo jalqabaatiif
masjida nabawii keessa dhaabateetiniin azaana jalqabaa azaane. Amma yeroo kanatti addunyaa kana irratti sakandiin takkallee hin tartu osoo azaanni addunyaa kana irratti hin bahin jechuudha. Muhaajiroonni warra Makkaa irraa dhufe kun warra Ansaaraa Madiinaa kanatti warri Makkaa zulmii isaanirraan geessaa ture takka takkaadhaan isaanitti himaatiniin turan. Warri Madiinaallee jibbaan isaa warra Makkaatiif qaban guddataatiniin ture. Keessattuu rakkoo Umayyaan Bilaal irraan geessan erga dhagahan booda Umayyaa baay'ee jibbaatiniin turan. Yeroo xiqqoo booda dallansuu kana irraa kafalatuudhaaf hiree ni argatan. Lola Badr. Lola Badri irratti muslimtoonni 313 qofa turan. Mushriktoonni Makkaa immoo nama 1000 turan. Kanaafuu dachaa 3 jechuudha. Lola kana keessatti muslimtoonni Rabbiin laaffiseefii ni injifatan. Lola kana keessatti Bilaal Umayyaa akkaan soqaatiin hin ture. Har'a yookaan anatu du'a yookaan Umayyaatu du'a jedheetiniin murteesseetiin hin ture Bilaal. Bilaalinis Umayyaa ni arge. Umayyaalleen Bilaali argee jennaan jalaa fiigee bahuu barbaade. Garuu Umayyaan baay'ee furdaa waan ta'eef fiigee jalaa bahuu hin dandeenye Bilaal dhaqqabeetiniin isa ajjeese. Hamaan bin Awf Bilaalan akkana jedheen, Umayyaa hin ajjeesinii jedheen. Maaliif yeroo sanitti hidhamee waan ture jechuudha. Warri Madiinaa Bilaalin qarqaaranii Umayyaa ari'aniitiniin ajjeesani. Bilaalinis Umayyaa irraa akkanatti dallansuu isaa kafalate. Bilaal haaluma kanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajjin lola hundaa hirmaataa ture. Lola Uhud, lola Khandaq, lola Khaybar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilaalin boodigaardii ofii godhanii turan. Yeroo xiqqoo booda kan muslimtoonni hawwiidhaan eegaa turan Fathul Makkaan ni dhufe. Muslimtoonni baay'inni isaanii xiqqaa kan Makkaa dhiisanii dhufan sun amma gara nama 10,000tiin Makkaa banuudhaan gara Makkaa dhufan. Akkuma Makkaa seenaniin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilaalin ofitti yaame. Kottu Makkaa keessatti azaana jalqabaa jedhi jedhaniini. Bilaalinis kaabaa gubbaa bahee azaana sagalee bareedaadhaan jedhuu jalqabe. Mushriktoonni Makkaatis Bilaal kaabaa irra baheetiin azaanuu isaa arganii jennaniin baay'ee dallanuu jalqaban. Namni kanaan dura isaan keessatti gabra tule islaamummaa qeebaleetiniin kabajaa hanga kana argatu isaatiif baay'ee dallanaa turan. Isaan keessaayis tokko akkana jedhee Bilaalin arrabse. Gabricha gurraacha kanatu kaabaa irra baheetiniin azaanaa jedhe. Kan biraallee akkana jedheetiniin Bilaalin arrabse. Abbaan kiyya baga du'e silaa kabajaa Bilaal argate kana argee silaa amma ni du'aa tureeyyu baga kanaan dura du'e jedhe. Kana booda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra Makkaatiif dhiifama ni godhe. Haluu isaanirraa kafalatuu dhallee ni dhiise. Gaafa tokko Bilaal hiriyoota isaa wajjin karaa irra dhaabbataatiin ture. Akka tasaa ta'ee Abu Sufyaan isaan biraan dabre. Yaa Abaa Sufyaan, ati hiree qabda. Sayfiin Rabbii morma kan kee hin arganne jedheen Bilaal. Abu Bakriinis jecha Bilaalii kana dhagahee Bilaaliin jecha akkanaa namaan hin jenne ni dhoorke. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakriin akkana jedhaniini. Yaa Abu Bakr, beeki ati jecha kan kee kanaan yoo Bilaaliin dallansiiste Rabbiin dallansiiste jechuudha jedhaniini. Abu Bakriinis dafee deemeetiniin Bilaaliin dhiifama gaafate. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko akkana jedheetiniin hadiisa dabarse. Kottee deemsa Bilaal jannata keessatti dhagahee jedheetiniin sahaabotaaf dabarse. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko racism balleessuudhaaf
khutbaa godhani. Namni diimaan nama gurraacha hin caalu, namni gurraachis nama diimaa hin caalu yoo sodaa rabbiitiin ta'e malee jedhani. Yeroo xiqqoo booda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dhibamani. Haala dhibee kana Bilaal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti argeetiniin obsuu hin dandeenye. Maal qaba dhibee keessan kana arguu kiyyaan dura osoo du'ee ture jedhaa ture. Yeroo xiqqoo booda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addunyaa kana irraa ni deemani. Nabiin awwaalamuun dura Bilaal radiyallahu anhu akkuma yeroo duraatitti azaanuudhaaf ka'eetiniin dhaabbate. Garuu maqaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedhu bira yeroo gahu boohuu jalqabe. Isa waliin Madiinaan guutuun booyuu jalqabani. Kana booda Bilaal radiyallahu anhu ani har'aan booda azaana hin jedhu jedheetiniin murteesse. Yeroo Abu Bakriin khaliifaa ta'e keessatti Bilaal Abu Bakriin akkana jedheeni, ani biyya kanarraa deemuu barbaada, biyya kanarra akka deemu akka naaf eeyyamtu barbaada jedheeni. Abu Bakriinis siif hin heeyyamu asuma teettaa jedheeni. Bilaaliinis akkana jedhee gaafate, ati yeroo gabrummaa keessaa na baastu sani ofiif jettee na baaste moo rabbiif jettee na baastee jedheen. Abu Bakriinis lakki ani rabbiif jedhee si baasee jedheen. Kanaafuu eega rabbiif jettee na baaste ani bakka deemuu barbaadu jiraa, as keessa taa'uu hin barbaadu, akka deemu na eeyyamii jedheen. Abu Bakriinis hayyee si eeyyamee bakka feete deemuu ni dandeettaa jedheen. Abu Bakr radiyallahu anhu isa booda khaliifaa lammataa kan ta'e Umar ibn Khattaab ture. Zamana Umar ibn Khattaab islaamummaan baay'ee bal'atte, biyyoota baay'ee banani, hattaa Beeytal Maqdas hunda hanga banuu gahan jechuudha. Bilaaliinis Madiinaa keessaa baheetiniin gara biyya Shaam deemee achi jiraatu jalqabe. Yeroo Beeytal Maqdas banamu akkuma Beeytal Maqdas bananii muslimtoonni achi keessatti Masjidul Aqsaa ijaaruu jalqabani ajaja Umariitiin. Akkuma Masjidul Aqsaan xumurameen Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Bilaalin of biratti yaame. Bilaaliinis ni dhufe Umar akkana jedheen radiyallahu anhu, akkuma Madiinatitti yeroo jalqaba azaantetti, akkuma Makkaatitti yeroo jalqaba azaantetti, ammallee Filisxeem keessatti biyya Filisxeemii keessatti Masjidul Aqsaa keessatti akka yeroo jalqabaatiif ati azaantu si ajajaa jedheeni. Bilaaliinis kana dura azaana dhiiseetiniin ture. Garuu ajaja khaliifaadhaa guutuudhaaf jecha ammas ka'ee dhaabbatee Filisxeem keessatti azaana jalqabaa azaane. Haaluma kanaan bakka kabajamoo Islaamaa Makkaa, Madiinaa, Masjidul Aqsaa keessatti yeroo jalqabaatiif nama azaane ta'eetiniin galmaahe. Umar radiyallahu anhu Bilaaliif kabaja guddaa qabaa ture. Gaafa tokko Bilaal hiriyoota isaa wajjin Umariin qunnamuuf dhufe. Akkasumas warri Makkaadhallee Umariin qunnamuuf dhufani. Ergasii dammoo Umar radiyallahu anhu dursa Bilaalii fi hiriyoota isaatiif kenne. Warri Makkaa ammoo ni dallalan. Ammallee gabrichuma kana nu dursaniitiin isaaf dursa kennanii jedhaniin. Sahaabdichi tokko kan achi ture akkana je'eetiin warra Makkaatitti deebise. Bilaal radiyallahu anhu fi hiriyyaan isaa islaamummaa dura seenaniitiin isin dursaniitiin jirani. Isin garuu islaamummaa booda qabattanii durfamtanii jirtani. Kanaaf isaan of duubatti isin gataniitiin deemanii jirani. Umar radiyallahu anhu Bilaaliin akkaan amanaa ture. Kanaaf intelligence agency godheetiniin isa shoome. Bilaal radiyallahu anhu oduu jeneraalota hundaayyuu gara Umarii kan geessu isa ture. Jeneraalota irrallee gara Umarii kan geessu isa ture. Yeroo Umar Khaalid ibn Khattaabin wattaaddarummaa irraa buusu oduu kana Khaaliditti kan geesses Bilaal radiyallahu anhu ture. Kana jechuun amma Bilaal gabrummaa Makkaa irraa amma
irra caalaa amanamaa wattaaddara islaamaa ofiisara islaamaa keessaa tokko ta'ee ture. Bilaal yeroo gabrummaa keessa ture kan namni tokko isa hin laalle amma obboleettii abbaa qabeenya addunyaa yeroo waliin wal fuudhanii jireenya fuudhaaf heerumaa waliin jiraataa turan. Jireenya gaarii waliin jiraataa turan. Haaluma kanaan Bilaal osoo jiraataa jiruu biyya Shaam keessa gaafa tokko Bilaal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaamanitti dhufani. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhanii, yaa Bilaal, ati maal taatee? Ati amma maaliif nu bira hin dhufne? jedhaniin jechuudha. Bilaalis yeroo hirriba irraa ka'u boohuu jalqabe. Imimmaan isaa obsee qabatuu hin dandeenye. Yeroo masaan fe'aa isaa yaabbatee gara Madiinaa imaluu jalqabe. Akkuma Madiinaa gaheen karaa irratti Hasaniif Huseeniin fageenyarraa argee deemee isaan nagaha jedheeni isaan hammatee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaadatee boohuu jalqabe. Bilaaliin akkana jedhanii gaafatan Hasaniif Huseeniin, Bilaal, erga takkaa Madiinaa dhufte nuti sagalee kan kee yeroo azaantu dhagahuu barbaanna. Akka zamana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu yaadachiisu takka meenuuf jecha azaanii jedhaniin. Bilaaliinis jecha isaanii kana kuffisuu hin barbaanne. Keessattuu isaan waan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fakkaataniif, keessattuu Hasan dhibbaan dhibbatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakkaataa ture. Bilaal radiyallahu anhu yeroo dhumaaf azaanuuf ka'ee dhaabbate. Masjida Nabii keessatti sagalee isaa ol kaaseetiniin azaanuu jalqabe. Akkuma azaana Bilaal dhagahaniin namoonni gabayaa keessa jiran fiiganii gara masjida Nabawii dhufan. Galuu Bilaal radiyallahu anhu akkuma ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bakka jedhu yeroo gahu sagaleen isaa qaxxi jettee dhaabbatte. Boohuu jalqabe. Namoonni isa dhageeffatuuf dhufanillee zamana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaadataniitiniin booyuu jalqabani. Madiinaan guutuun booyuu jalqabde. Bilaal irra deebi'eetiniin azaanuuf yaalii godhe. Garuu hin dandeenye bakka Muhammad jedhu san dabru. Ammallee irra deebi'ee yaalee hin dandeenye. Imimmaan isaa qabatuu hin dandeenye. Bilaal azaana kana osoo hin xumuriin dhaabe. Ergasii waan hundaa dhiisee gara biyya Shaam deebi'e. Achittis ni dhibame. Achittis lubbuun isaa addunyaa kana irraa gara Rabbii ni deemte. Akkuma beekamu Bilaal radiyallahu anhu ilmaan homaatuu akka hin qabne marti kennahu ni beekna. Bilaal Afrikaa keessatti baay'ee beekamaa fi feemasa ta'uu irraa kan kahe mootonni dhufan martuu Bilaalii waliin qunnamtii akka qaban yaalii godhaa turan. Yeroo ammaa kana akka addunyaatitti ilmi namaa hanga isaa maallaqa qabeenya hin qaba jedhamee kan hin yaadamne Mansaa Muusaanis ani ilma Bilaalii jedheetiniin ittiin of dhaadataa ture. Qabeenyi isaa kun hanga biliyeena doolaara biliyeena 500tti ni tilmaamama. Hatta Elon Musk yeroo ammaa kana ni caala jechuudha. Mansaa Muusaan ani ilma Bilaaliti jedheetiniin of dhaadataa ture. Bilaaliin sun kan zamana tokko keessatti Makkaa keessatti gabra ture. Of dura deemeetiniin namni akka addunyaatitti dureessa ta'e tokko ani ilma isaati jedheetiniin ittiin boonuu ture. Subscribe.